بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، obboleeyyan keenya kabajamoo fi jaallatamoo, guyyaa har'aan tana paarkii jedhanii laatunis paarkii naannoo Hararii, gaara naannoo Hararii, xarafa gara magaalaarraa kiiloomeetira 2-3 akkanas fagaatu. Wanni kun hangan takka laal gaara mala garuu laakiin abbaa qabdi, paarkii illee ni taate, industirii jechuudha. Hafuurri nukkutamee anii fi saahiba kiyya Umayri Aadamii fi akkasumallee maatii dheeraa tokko jira. Gurbaan hafuura nukkutee karaa kana keessa deemuun beeynu mancaa qabannee har'aan tana dhufne. Nuti ilmaan warra dachee safaa fuudhaa si bargaanii beeyna. Kottuun yetta abbaa. Ilaalla gaamma dachee. Muka kana ni beeytaa boo? Hin beeku wallahi. Maal jaaniin? Hin beeku wallahi. Of qoloo jaaniin, garii namaa sokee shokee sheessaalii jaaniin isa. Hayyee. Akkasis ni jaaniin. Amma kun bishingaadha gaamma. Bishingaa kana dikee goona yaboo, wanti ni diddiimate na fakkaata. Warri magaalaa bara amma bishingaa baalaa hin beeku. Ani hin beeka mishingaa kana ammoo. Eh? Hin beeka. Ati ni beekta naaf, ati ijoollee warra baadiyyaatiin silaa. Jechuun warri magaalaa amma dhalatee guddate. Waan kana amma tanaa boqqolloo, amma kun boqqolloo, tun boqqolloo, tun bishingaa. Wal keessa jirti isa? Wal keessa jiranii bar. Atuu meedda beeka. Waan kun hin beeku mishingaa fi boqqolloo dhis. Tanaa boqqolloodha. Lakkii. Mishingaadha. Tun kunoo. Kun boqqolloodha. Haa kunoo. Mishingaa. Hin beektu, hin beektu. Akkasi dikee itti godhamaa jira jechuudha. Dikeen haala kanaan itti godhamti. Laal laal laal, fidii itti qabii darsi laal. Amma laal. Haa, adii kana jechuudha. Adii tanaatu dikeedhaa jechuudha. Ni mul'ataa mi? Ni mul'ata lekki. Akkasi mee kootu gaa dikee san itti goona. Bakka dikeen jirtu dhayinee dikee itti goona irraa hin bana. Hayyee. Eeggadhu gaa. Dhiirota akkanaa tan fannoo guddatti. Ni guddattee oguu dikee tanatti godhan, dikeen tun bar kunuunsituu isiiti jedhaniini. Ni kunuunsiti. Hayyee. Daddaftee akka isiin guddattu gooti. Ni guddisti. Amma takkanaa tana wanni itti godhaniif akka isiin daddaftee guddattuufi. Ogeessi gaa waan kanaa as jira. Itti godhu jiran saameen isa akka itti godhu nurraa. Mee ni ilaalla bira dheenyeeti. Salaamu alaikum. Fayyaadee fayyaadee. Yetta abbaa itti godhu jirta. Ijoollee keenya kuna. Allahu akbar. Oo fidi fedhaa boo watti godhee tillaadhaati mancaa eeggadhu. Wanti tun summiidha harkaan. Uumaan taatu dhiis. Ni fitte deemsi tokko. Rakkan. Fitte. Kun ogaa dikeetti goona. Hawwa akkamitti itti godhana kana? Hin taame. Yaaboon beeytu kam mee isa laalladhu dura. Mee akkami boo? Laalladhu. Waan itti heddummeesse? Jala jala. Jala. Kun olaa. Waan hin beeku. Yetta abbaat. Ni hin beeku. Laali isa qajeela laalladhu. Ati usi woo mee dhaabbadhu, ati fi funaa hungeessuuti. Rabbii walaa taqfu maa laysa laka bihi ilmun jaa. Fasaaluu ala zikri jedhanise. Fasaalu ala zikri in kuntum laa ta'alamuun. Isaa jechuudha amma bishingaa kana. Ala zikriin isa amma isa. Ahaa. Haya gawo. Qajeelotti laalladhu dura. Allahumma salli ala Muhammad. Fayyadaa. Seenyuun jee jira. Saboo asaan ganuma barte. Baree bara amma. Yaa subhaanallah. Eh? Maasha Allah. Gartee bar nama dhibdu. Hedduu namatti toltaa. Eh? Garuu akka isaa kanatti laala akkanatti jarjaruun beeytu immoo. Laal mee isaa. Amma as bira jira, duruu asiin bahe. Abo maali wanni kun? Miilan deem kaa. Eh? Fixinati akkas godhe kaa deem. Bira kutiin bira kotteer. Bira kotteer. Oh, gurbaa nanarraa dhorke. Bira kotteer bakka sanatti ilaalee. As laal, kunoo bakka tana laal. Meme. Kunoo Oh, gaasubaan rabbi. Oh, naa kijime. Kiciif mee kiciif. Eh, akkam taate amma waggaatti godhan, dikee kana waggaatti godhan akkam? Amma gurraachamee jira mishingaan kun. Ni tola amma. Mataa baasa mataa. Mataa baasee dhala. Ni tolchaami? Fayyaade. Hogaa umee. Oo. Fayyaade gaades. Haa saahiba kiyya, maal jette? Akkanaas ni beekna. Kitaaba qofa gaggara gaggalchuudhaan miti. Maasha Allah. Ni beekna. Waa akkamiin hin beekame? Fayyaade maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kanaan jee bari inni ati hin beekne wala. Ustaazni keenya kabajamaa fi jaalatamaan har'aan tana kunoo naannoo Harariidha, baadiyyaa naannoo Harariidha keessatti kunoo nuti ilmii bichaan beeynu kunoo. Dalagaa akkanaatis ni beekna jedhaniiti hagaayii miti maali kaawwa wanta maqaa madaabaraa itti godhuu jiranii. Ustaaz Abraahim, maashaa Allah, hedduu takka namatti tolan. Har'aan tana waa'ee dalagaas kunoon hin beekaa jechuudha isin garsiisu jira. Akaaffiis nin akaafa jeetan, akaafaa dirqiin irraa dhorka bootanumatti godhe jeetan.